Welcome back. We all have a new name for you guys. We're calling you guys Babbareeddus. Okay, and I have something to say. Hiriira nagayaa ka jalqabe Sadaasa 12 bara 2015. Qabsoon Oromoo achirraa ka'ee haga ammaa tarkaanfataa jira. Hinjifannoon cululuqaa haga ammatti galmaa'ee qeerroon Oromoo hiriira nagayaa waamuun bu'aa bayii hedduu keessa dabree guyyaa irraa ga'ee jira. Haa ta'u malee, hedduu dalagame. Waan dalagame tokko keessaa hoggantoonni qabsoo Oromoo hedduu mana hidhaa keessaa yaasuu, waan akka gabaa lagannaa diina hamilee cabsuu, rifachiisuuf irraan ga'ee jira. Qabsoon keenya itti fufaa, injifannoon hin dhufaa, galanni ka qeerroo Oromooti. Dhiiga isaanii dhangalaasanii diina keenya hamilee cabsan. Galanni ka qeerrooti, qabsoon ka uummata Oromooti. Sadarkaa kanaan gayuun itti boonnaa. Qabsoon itti fufaa, injifannoon hin dhufa. Utuu sawwaalchan qabdu, badduus barbaachan qabdu, koo lammii keessi wayya, anu lammii keessi wayya. Nan dhufa jedhee yoo hafee, nan lolas jedhee yoom rafe, dheerattus karaa nan hambiftu, yoo rafe garaan na raffiftu, diina keerraa roorriftu, akkamiin lammiitti calliftu, soorataan kan booree qabu, kormatu lagaa bookkisa, lafti yoo bariide mimmisa, hantuuta lubbuudhaan jirtu, boofatu jira liqimsa, diinni haqa keenya dhidhimsa. Dandeenyu hundeen buqqifna, yoo didde ilmootti guddifna, diina buqqisuudhuma qabna. Kan gaaf duraallee gumaan hin baane jedha kunni, dubbiin jabaattee mirgaa biyyaa falma dhaloonni, har'uma jabeessi bullaan lafee taati tiruuni, mirga uumamaallee nurraa mulquuf jirti jarreeni, ulaan baniini kophaa jalaan seenti gadeeni, dallaa jabeessi abbaa dhumaan tolti qe'eeni jedhiini jedhiini. Ijaarsa kee tolchi jedhiini abbaa dhumaan tolti qe'eeni, gumaa si nyaanne maallaqaani ajjeefne baafana dhiigaani, sodaa qawween qabnu jedhiini of kaabachiisuun dhiigumaani. Xinnoon qabdu diinan tuffatiini gaayyoonu dhiira okkolchiisa. Hin amanin alagaan bineensa bishaan si nyaatu si kofalchiisa. Nu callifna arba ciise seetee nu dammaqna boolla meeqa buute. Akka dhukaaf silaa dhumneerra gamtaan lolle kanumaaf cimneerra. Harki mirga kootii cabnaan mee harki bitaa maal harka, sana hubataatu harka. Ormi yoo dhiichifatu jidha, keenya hoo lammiin mana hidha, nulleen akka dhiichifnu fedha. Ormi yoo burraaqee kolfu, koo garaan didee gammachuu, jaallan koo dhuman daagadha. Goota tugumaa baafata, gaafa ajjeeses dhaadata, kan du'e seenaa yaadata yaadata. Gowwaa bineensa boollaa tokko sagal waraanu, wayiluugna taane tooftaa dhabaaf turre duraanu, hayyuu wal taatee biyya falaa walitti tasaasa, lubbuun sodaanne harka qullaa mormarra saasa. Onnees jennaani sanyii taaddeetii bardhaloonni Gama hicciitii sadaamsaa dootii barfakkeenyi jedhiini jedhiini Sodaa qawween qabnu jedhiini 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 Of kaabachiisuun ni gumaani jedhiini jedhiini Dammaa of dibdanii afaani jedhiini jedhiini Maalum nu sossobdu malaani jedhiini jedhiini Haraara keenfeenu jedhiini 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 Ajjeefne baafanna dhiigaani jedhiini jedhiini Sitti jiguuf jira bargaarri jedhiini jedhiini Bilisummaa keenya haraarri jedhiini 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 jedhiini. Bye guys, thanks for watching. Make sure to like, subscribe, and comment down below for what you want to see next. Go follow us on our new Instagram account, Tiuma_Falmatu. We made this account for you guys to let you know when we're posting. And in case if we don't post, we'll post little videos and stuff. Like our Instagram, follow our Instagram, share our Instagram. Show some love. We love you guys.